qabdu jettanii akkana dhaxxabattu dhiqeessanu. Ayyu kana miti bar ayyu. Ani obboleessa keeti. Namni biyyi kun guutuun nama keeti bar. Jechuun waanuma godhamne bar ishee mal waan godhamne bar. Malee siif ani gartee siif yaaduu wallaalee miti bar. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordofaa sibira hundi keessan bakkum jirtanitti nageenya rabbii isin bira galtu. Arraan tana waanuma jiru waan jiru hunda isin biraan ga'uun keenya kan qabu waan na dhibee jechuudha. Waan na jabaatee isinis marachuudhaaf ayyuunillee gartee marachuudhaan fi dhufe dubbiin gartee seedootunis baay'ee gartee nu achisti jirti dhugumatti jechuudha. Ani gartee kasaayibaa tokko obboleessatti waan isaanii baay'ee gartee sammuu tiyya gartee na haddoochite jirti jechuudha. Ayyuulleen gartee obboleetiyya, Sumayyaalleen gartee obboleetiyya. Garuu waan kana gartee akkanatti wajjin rakkachuurra yoo gartee furmaata waaraa tokko hanguma tokko illee ta'u yoo itti ilaallee hojjetin yaada tokko gartee ayyuudhaaf qabadhee dhufee jiraachuudha. Istiimee jalqaba salaamaa isin jirtu. Ayyuu salaam jimme. Akkam jirtu hordoftoota fi daawwattoota Yaasuu Birraa marti keessanuu bakka jirtanitti nagaan kiyya isin qabu jecha. Hadda ka Yaasuun dhimma guddaa fansi barbaada naan jedheen isa argachuuf gara na dhufe. Mee maal akkanaan joommoo walumaan ilaalaa anillee wannan irraa dhageen qabu haasa'uu qabna naan jeen dhufe. Mee dhuma isaammoo walumaan ilaalla. Ayyuu gaawwanni yaamee fi akkuma isin jette akka fakkaachuu. Innis maali? Seedoon eegartee biyya Yaman deemee turee jiraachuu gubbilee jira. Wanni deemee fillee gartee akkuma gartee wajjin argaa jirru wajjin quba qabnu viidiyoolee gartee gadhiisaan jiru waan biraa keessa gala jiraachuudha. Dhugumatti ani waa'een isaa hedduu gartee naachisa jechuudha. Dhimmi deemee fillee gartee galman geenye. Amma gaa ayyuulleen gartee asii waan biraa jirti. Sumayyaalleen gartee asii viidiyoo gadhiisaan jirtu haala biraa keessa jirti jechuudha. Kana wal qabatee ani yaanni gartee dhiyeessuu fedhe Sumayyaallee gartee hanga tokko dubbiseen jira. Sumayyaan meebi gartee haasawaa ishee keessatti ammaan tana gartee dhibbatti gartee seedoodha wajjin walitti deebi'uu ni feeti. Garuu masmartee jechuudha takka lama akkana dhiyeessuu jira jechuudha. Ani gartee seedoo jibbaarraan qabu abbaa manaa kiyya gartee kana waggaa 10 ol gartee wajjin jirru ilmaan wajjin qabna rakkoo fi bal'oo gartee baay'ee wajjin dabarsina jirra. Sheexaanni gartee nu gidduu seenee akkanatti gartee bittiin nu godhaa jira. Garuu ani waanuma gartee isa gartee akkatti oofaa waan gartee anallee gartee akkatti bakka keessa jechuudha. Bakka garteen oofaa waanuma ta'e irraa walaalatti. Garuu seedoon ammaan tana gartee bakka jirurraa Yaman irraa gartee nagaan yoo as deebute as deebee jechuudha. Lameen gartee barbaadu keessa yoo gartee takkatti qofa na guute ani seedoodhaatti deebuudhaaf jireenya keenya gartee kaduraanitti deebuudhaaf balballi banaadhaa jechuudha. Gaaffiin gartee isiin kaafsisan keessaa takka ani gartee tanii shakkee jechuudha. Ayyuudhaan marachuu dhufe jechuudha. Gaaffiin gartee Sumayyaan barbaaddu sanii maalidha? Ayyuu gartee gaaffiin san gartee kana ta'e ati akkamitti hubattaa? Maaltu gartee maaltu dhagama? Waan juufiin gartee ayyuu gartee qabee dhufe jechuudha. Seedoodha wajjin gartee rakkina baay'ee gartee dabarsitee jirta. Gaariilee dabarsitee jirta. Walumaanuu gartee arrafamne jirra. Akkasumi waan baay'ee taane jirra. Garuu ammaan tana inillee gartee kanatti kophaa deemee gartee waan biraa keessa galee dhiphatuurra jechuudha. Ilmaan isaatti wal dhabee jaartii gartee wal dhabee dhiphatuurra. Ati fakkeenyaaf Sumayyaan ammaan tana seedoo gartee itti deebi'uudhaaf waa lama dhiyeessite jechuudha na fakkaata. Lameen keessaa mee beekta takkallee ta'u yoo ayyuu gadhiiste stiin deebi'aa yoo kaayitu ta'e mee ati maal jettame? Seedoodhaan gartee ayyuunaaf ayyuu gadhiisi bakka tana booda anaafatillee gartee jireenya gaarii jiraannaa. Jireenya keenya gartee kaduraanii deebinee jiraannaa. Yoo kaayitu ta'e Sumayyaan yoo gartee yaada kana kadheessu ta'e amma gaalaal isiin akkana jettee miti. Isiin waa lama dhiyeessite laayyuu. Tole lameen san keessaa waan jajjaba dhiyeessite. Wanni san gartee gaaffiin isin dhiyeessan keessaa takkittiin isii sana gartee ta'uun ooltuudha garteen. Sigalami yoo ka dhiyeessu ta'e ati gartee maaltu si dhagamaadha jechuun murteen kee maali mee? Ani amma wanni na ajaa'ibu
Ani bar cinqame gidduutti. Ani cinqiyaan du'e. Anamma Sa'idiif jecha waan baay'ee ta'eera beekta. Maatii wajjin wal loleen jira. Even maatii qofa osoo hin ta'in maatii caalammoo uummata wajjin wal loleen jira. Namni anan na jibba, namni nan jaalatu isaaf jecha maqaa koo xureessee jira. Isaaf jedhee wanna hin dhabne tokko illee hin jiru. Ati immoo akkanatti lafaa kaasee akkanatti sirriitu wannuma bakka wannuma nyaatanii akka dhiisan wayii gooteeti akkamitti isa wajjin adda bahinaan jettu. Jechuun maal jedheeti Sumayyaan hanga fedhe akka ani Sa'iid wajjin wal dhabuu fe'uu dandeechi barbaaduu dandeechi. Kuni kan ta'eef immoo Sumayyaan jibbinsa kiyyarraa kan ka'edha. Beektanti Sumayyaan waan jibbinsa koo qabdudha. Kanas ta'e sanis ta'e atiyyuu yaada akkanaa yoo osoo Sumayyaan dhiyeessite maal jetteeti kan natti gaafuma kana kan natti dhiyeessitu maal jetteeti ayyuu Sumayyaan wantoota jajjaboo lamaan kanneen naa dhiyeessitee jirti. Kanaaf maal gochuufi qabda jettee gaafii akkanaa akkamiin naa dhiyeessita. Anaaf isa dhabuun du'a koo akka ta'e hin beektu. Osoo isaaf yaadeeyyuu isa wajjin adda bahee ayyuun lubbuun kan jiraatu natti fakkaata. Hin dandeenyeen. Bakka akkanuma xiqqishuu gootanii ala wajjin gargar baasuudhaaf namni isaaf jedhanii waan meeqatti maatii wajjin walluun. خلاص أيوه خلاص أنا برك خلين كان كاسة في أيوه بنات بوين خلاص ليس بنات خلاص أيوه بنات أنا سافت دي لا اسمه أيوه بنات بونس بنات تراجع بنات تراجع باكي تراجع بايو نمني جريني كاسة وان باي مدتا وان باي كاسة جريني فتنة كي فتنان umudide fatanan ki bar namni hundinuu jireenya isaa keessatti fatanaa baay'ee qaba garuu wal dhaba dhageessa abshir ani kaniin qoy targaa banat ani kaniin kana kaasef maaliif beeta Sa'iidon kun eega gartee asii deeme kuno jala magaan jiru gaa jira bar miti ishi achi deemellee callisee waan inni keessa jiru lubbuu isaatiif gartee baay'ee yaaddoofna jira achitillee gartee waan baay'ee irra gaa jira akkuma beetu asittillee os deebi'ee rakkina isaa rakkina. Isti waan Sumayyaan barbaaddu kana waan Sumayyaan gartee as bahee waan fedhii keetii dubbadhu jennee dadhabne jira. Garuu xiqqoochu haasawa gartee jalaan dubbatamu keessaa kan gartee nuti hubanne Sumayyaan Sa'iidoon gartee yoo gartee ayyuu gartee kan eekute yoo gartee gadhiisu ta'e yookaan immoo gartee gaafiin takkalan turte jirti san amman kaasu yoo kana gartee haa godhu ta'e anaaf inni gartee bultii teenyatiin durti ni deebinaa waan jiru gurra na baate jechuudha. Takkaara lamarra wanni kun gartee yeroo takkaa miti silaas gartee yeroo takka ta'e yeroo takka lama sadii ol waan kana gartee gurra na ba'ee jira. Ani ishi akkanatti gartee wajjin rakkachuurra atillee gartee namicha kana wajjin gartee jireenya bareedaa jiraachaa jirtu. Yeroo hunda gartee rakkina cinqii boo'icha bakka kanumaa jechuudha. Akkasuma miti Kanaaf qoy gasii qoy suntu bira barammaan yaadan dheesse bira ati maan akka gartee dhiphattee bochuu himiti yaadan dheesse man namicha kana gartee nagaan gartee wajjin jiraachaa jirtu Sa'iidoo kana jechuudha dhiifama namicha illee jechuudha gammachuudhaan gartee wajjin jiraachaa jirtu jechuudha yoo guyyaa tokko gammachuu guyyaa tokko gartee gadda ariisaa fiigicha kanuma jechuudha ishi yookaan inni gartee afuran baafanne yookaan gartee ati afuran baafanne yookaan immoo Sumayyaan gartee afuran baafanne ishi hanga yoomiitidha hanga yoomiiti Sumayyaan ishi dhugumaan gartee kan yaada kan gartee kan Sa'iidoodhaaf dhiyeessu ta'e osoo gartee sirra hin geenye osoo gartee kana jedhanii gartee sitti himne wanni kun yoo kan ta'u ta'e Sumayyaan gartee yaadni wanni gartee manjuu kuni yoo gartee dhugumaan gartee kan ta'u ta'e ati murteen kee maali maal goota namni gartee du'ee dhiisii gartee jiruun wal dhaba bara ati yoo gartee murtii bareedduu takka yoo kan fudhatu ta'e ani gartee naaf gaariidhaan siin jaa siifillee gaariidha lola dhufaa jiru yoo gartee itti qophooyte
yeroo gartee lolli san ga'e atillee gartee hin miidhamtu jechuudha. Waan qophoota jirtu jecha. Akkasuma miti. Yaanni kee bara amma hiikiidha bakka. Ani akkasii jiru akkamiin jiraadha? Isa yaaddeerta? Erga Saayid wajjin walii kee booda ayyuun jiru akkamii akka jiraattu yaaddee jirta? Mee yaaddi? Waa takka hin jiru. Wanni waliin intini jennu hin jiru. Osoo waliiknee akkasitti maatii kiyya wajjin wal dhabee waliiknee eessa abbaa koon deemaa? Jiru akkamii akka jiraattu anaaf hin yaaddanii, isin anaaf hin yaaddanii, dubartii dhabaran. Dee ati akkam qalal gootee haasoftu kanatti miti bariyaasu. Ani bar boru jiruutu na eeggata bar. Isa sanu akkamitti manaaj go'ee jiraadha. Inni dhiira lama hiike sadii hiike arfaffaa shanaffaa fuudhuu danda'a. Ayyuun garuu Saayid wajjin erga hiiktee booda eenyutu ishee heerumaadha. Eenyutti heerumtiidha ishiin. Eenyutti deemtee galti. Erga sanii jiru akkamitti ayyuu qunnamuu danda'a jettee yaaddee jirtaati. Gaafa yaada akkanaa fiddu jiru akkamii akka jiraadhu na yaaddee jirtaati. Durallee tapha akkanaa keessa kan na seensisan wabii fi Saayididha. Ani Saayid duraanii haa jaaladhu malee dhiisee danda'ee jaalala koo danda'ee oksee jiraachaan ture. Garuu isaan osoo hin barbaadin jiru akkanaa keessa akka galu firaankii maal jedhanii wanna akkanaa keessa na gashan. Erga seenee booda immoo yaada akkanaa fiduu hin qaban. Kana itti yaaddee wanna akkanaa sa'uu qabda. Cal jettee lafaa kaatee akka keessatti yaadin waan hundaa. Wanna san booda dhufuu danda'ullee keessatti yaadaa dubbadha. Wanna dubbattan erga sanii ayyuun erga Saayidoo hiiktee booda maaltu dhufa kan ijoollee yaadi. Sammuu keetitti. Numa yaadna bara. Yaaduu walaalee miti. Fur ishi maal wayya istimaal wayyame. Istimaal wayya ishi. Gama keetiin istimaal jette miti. Furmaanni biraan ni jira. Furmaanni godhuu hin teenyu. Ni jira isti. Maal ishiitiif ishiin ana jabbiti. Maal waan taateefidha ishiin. Waan goonu. Jaartii lammaffaa akka fuutu eeyyamtee fi amma erga fuudhee booda maal abbaa ishiitiif. Ishiin dubartii dhabar. Sumayyaan immoo wanna akkanaa dubbatte jedhee immoo ani jiruu kon balleessu. Kana beekuu qabdu. Namaaf jedhee wanni godhu tokkollee hin jiru. Namni kana naan jedha, namni wanna akkanaa naan jedha. Namni na haa jibbu, namni na haa jaalatu jedhee wanni hin godhu tokkollee hin jiru. Because gosa rakkadhee namni nan jiraachisu waan ta'eef namaaf jedhee wanti takkallee wanta oolu hin jiru. Kana wanni jiru. Dhugumatti bakka girma na gabbee maal goona istime? Inni sichuma gartee haa ta'u, asillee gartee asuma gartee rakkina haasawta, Sumayyaallee gartee asuma rakkina haasawtu, ishi furmaanni maal jettame ishi? Maal wayyattame? Ani gira na gabbee jira bara. Ani gaafii akkanaa natti hin dhiyeessina. Ani jiruun ofii isheetiifuu natti ulfaachaa jirti. Miti gaafii akkanaa natti dhiyeessite miti jiruun ofii isheetiifuu anaaf baay'ee bu'aa bahii guddaa qabdi. Hanga ammaa erga Saayid wajjin wal argee booda bu'aa bahii keessan dabarree hin qabu. Jiruun kiyya hundi bakka bu'aa bahiitiin guutamee jira. Gaafa namni sooshaal miidiyaa irratti si argu wannuma sitti tolee burraaqxutti fakkaata. Garuu miti. Mana keessatti wanta okkate baay'eetu jira. Gaafiin gartee amman ayyuu gaafadhe kana dhibbaan dhibbatti immoo Sumayyaan gartee gaafii kana dhiyeessitee jirti jechuu hoyyaa miti. Garuu waan gartee anis dhaga'een qabaachuu. Ani kanaafiin gartee ayyuudhaaf gaafii kana dhiyeesse. Wanni kun yoo gartee akkanatti dubbatamaa jiru ta'e maal wayyaadha ishee. Yemmuu sanitti yoo waa ta'e balaa biraa keessa gartee qabuu ta'e ammallee gartee akkuma beektan kana egaa waan baay'eedha gartee achitti siqunnamaa jiraachuu. Ishee. Asittillee gartee nutillee nagaa harkataan jiru. Silaafuu garuma gartee irra wayyaadha goranii egaa jechuun ilmaan jechuun gartee waan guddaadha. Karuma gartee ilmaanii goruutu wayyaa namni gartee osoo jiruutu wal dhabaachuu. Saayid ayyuu dhiise jechuun ayyuun gartee ni baddii miti yookaan immoo gartee balaa biraa keessa buutii miti. Ayyuulleen gartee sammuusii gartee qabdee shamarree jabduu taate jechuudha. Yoo gartee ilmaan saniif gartee kan yaaddu ta'e kala Saayid kiyya bakkaanii jettee jireenya isii gartee kan biraa gartee eegaluulee ni dandeessi jechuudha. Ji'a 3, 4, 5, 6 waggaa tokko mee gartee irraanfachuu dadhabuu dandeessi. Achi booda xiqqoon jireenya biraa eegaluu dandeessi jeetii yaadaa jechuudha.
dilas mara gartee waan nama dhibbisu qabu yoo gartee kana waliif yaadante jechuudha. Sumayyaaleen ammoo gaafii kana gartee wannummaan gartee isii dhiyeessisiise hin jiru. Yoo gartee dhugumaan gartee nama shamaree takkaaf yaadu yoo kan ta'u taate ayyuulleen gartee obboleettisiitii jaartii gartee sidoo taate wajjin gartee jiraachuun ni danda'ama jechuudha. Jaalalti jiraannaan wal kabajan jiraannaan. Sumayyaalee gartee wanni gartee gaafii kana gartee isii dhiyeessisu hin jiru. Sheexaan mootee mala jechuudha. Garuu wanni yaanni gartee ni jala badee jiraachuu. Ishee as yaanna kana yaanna sayyaanna yaanni gartee ni jala badee jira. Maal goona? Kanaafin gartee ani waan jiru tana mee ayyuu atileen dhagahimee ummannas gartee haa dhagahu. Dhugumaan gartee sumayyaan gaafii kana gartee dhiyeessitana taanaan sumayyaaleen gartee waa sirriin jirtu. Sirriin jirtu jetti nu badhaa jechuudha. Nageessaa mi'aasu. Osoo Sumayyaan obboleettii qabaatte. Ishiin dubartiidha. Haadha qabdi, obboleettii qabdi. Ishiin ofii ishiitiif mataa ishiitiif dubartiidha. Osoo wanni akkanaa yaadde yaada akkanaan dhiyeessitu ture. Osoo obboleettiin ishee akkana taate ishiin yaada akkanaan dhiyeessitu ture. Namni gaafa ofirratti waa ga'u namaa yaada beektee lafaa ga'ee namaa yaadu. Osoo yaada akkanaayyuu dhiyeessite, osoo yaada akkanaayyuu ishiin maddisiiste yaada kana sarrazuu qabdi. Yaada akkana nurraa dhiisuu qabdi. Because ayyuun asinis ta'e achiin yoomillee taanaan Sa'iidin dhiisu. Yoomillee taanaan. Ayyuu bara amma dhiisii osoo tun ta'in wanni kuni ishii hanga yoomiiti ishii hanga yoomiiti rakkinni wal kana deemaree. Wanna nagashu takka illee jiru Sa'iid kiyya garuu hiiki asiin bahe akkana jettan hin fadhu. Hin barbaadu maal. Baay'istani sirriitti hojjaan jiini sillaanuun. Nama qabdu jettanii akkana na gootusi. Ayyoon obboleessa keetii miti. Namni qabdu maatiin isaa amma jibbee jira. Nama takka hin qabdu jettanii akkanatti dadhabattu. Daa'ima maan beektani jettanii. Ayyuu kanaa miti saniif miti bara. Ishii maal goona ishii? Nama qabdu jettanii akkana dadhabattuutti keessanuu. Ayyuu kanaa miti bara ayyuu. Ani obboleessa keetii. Namni biyyi kun guutuun nama keetii bara. Jechuun waanuma godhamne bara ishii maal waan godhamne bara. Malee siif ani gartee siif yaaduu wallaalee miti bara. Ani jiruun dunnaan taane bakka dachiin dunnaanaaf hin uumamne bakka. Ani duun qaba fedhu bakka. Ayyuu hin duuti bannaati. Ni deeman amma na dhiisi bakka ni deeman. Matu balleessaa qaba. Taa'ee banna gattee. Gadhiisaan tachi. Jechuun waan jiruun si maradhee bara. Fedhu bakka yaasu narraa deemne gadhiisaati as dhawaabte. Na dhiisi yaasu. Ati obboleetti jaa bara. Natu balleessaa guddaa qaba. Na dhiisi bakka deemnee biitoo taa'ee narraa kaamee kanas narraa cufaachi. Wayi. Dhiisi bakka dhiisi. Narraa cufii.